Ashamaa harka fuunee daawwattootaa fi kabajamtoota Leensaa Mul'inaa Faamilee jirtu, nagaa keessanii? Anis nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Nagaa jirtu jirtu. Chaanaala kanaaf haaraa warri taatan subscribe gochuun gara maatii keenyaatti makamaa isiniin jennaa. Daawwattoota keenyaa, gara maatii keenyaatti makamaa, faamilii keenya ta'a. Abbaan Biiftuus kunoo dhufee jira. Leensaan deessee jettanii, baga gammaddee, baga siikee, baga lajjoo lama taatee jettanii na eebbistanii na gammaddanii jirtu. Garuu dubbiin akkas miti. Biiftuu shawwaduufan akkas jedhanii itti yaadne iyyuu jechuudha. Biiftuutu yeroo baay'ee yoo naan ciisu dhufte jechuudha. Indeesse jetti jechuudha. Kanaaf jedhee si shawwaduu otoo hin ta'in Biiftuu shawwaduuf hin tureyyuu, viidiyoo sana akkuma qalbiitti hin gadhiise jechuudha. Dhiifama naa godhaa. Abbaa Biiftuu nagaa gaafa dhufa. Abbaa Biiftuu yaadne simaa siqimee hasaasitu. Ma viidiyoo irraa akkana jiru. Akkana jiru. Ma viidiyoo irraa baatee. Akkasii dhufaa. Nagaa gaafadhe. Daawwattoota keenya. Na arganiiru. Maal gootaa? Ji'a rakkoon qabu waraabaa jira. Akkasuma. Waraabaatu jira. Nagaa gaafa. Nagaa bultanii, akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya? Jirtu, nageenyi badhaadhaa, harka fuune isiniin jennee jirraa. Akkuma beekamu immoo cireedhaan walitti dhufnee jirra. Kunoo ofii nyaataa jirra, dhugaa jirra. Isiniin jennaan wajjiniin turaa. Nu daawwadhaan affeerraa keenya. Burcuqqoon barbaadnani, burcuqqoon barbaadu. Abbaan Biiftuu waan ta'e zimmi zimmi jedhe isaa deemti irra ta'ee jirsi mul'anya. Biddeen dabaladha. Biddeen dabaladha. Ni biddeen dhugaa. Dhugaa? Sinin jenna. Ani Abbaa Biiftuu kaleessa baga si'ii baga gammadde Abbaa Biiftuu jechaa turan jechuudha. Biiftuu shawwaduu eetanii jechuudha. Isaan olee dhugumatti isaan olee jisu Biiftuu shawwaduuf jedheen akkas jedhe malee hin geenye, ittuman jira. Nu eegaa, yeroo dhiyoo keessatti isiniin jenna. Abbaa Biiftuu. Maal nu waamtaa? Simulee nagaa gaafumee maanni. Maa silent goota immoo dajjaa nyaattanii. Nyaataa jirra kan ijoollee. Nagaa gaafumes immoo. Simuu maaltu itti nagaa? Maal ta'e? Indee kaleessa nagaa gaafatte. Dhugaa? Dhugaa indee. Akkasuma jedhamu keetillee. Lakkuma nagaa jirtu, Leensaa Mul'inaa Faamilii, ashamaa harka fuunee jirtu jedhu. Obboleettii mul'aa ishee qixxisuun hirumaati yoo. Wal fakkaatanii? Wal fakkaattu garuu isin. Maa obboleettii kooti? Kan eenyu jettanii yaaddu? Ishee eenyu fakkaatti? Ana fakkaatti moo Mul'inaa fakkaatti moo? Nyaadhu. Akka namni dhageenye. Taate maanni. Akkamii qilleensi isin biraa, akkamii dalagaan, akkamiin jira? Isiniin jenna, maal fakkaata hojiin? Birraadha nu biraa amma yeroo kana, waqtii kanatti, waqtiin kun waqtii baay'ee gaariidha. Midhaan haamamaa jira. Qilleensi illee qilleensaa jira. Nuti. Maana daddarbata. Akkasuma haasa. Ayyaanuma isaati. Ayyaanuma. Ayyaana yaadaan dubbisutti darbataa jira. Inni akkasii baga jiraattanii isinis. Taabite. Nishin garaa. Siimuu na dhaabaa jira. Silkiitti dawwalamaa jira. Bilbila natti dawwalamaa jira. Waa'ee hojiitii jechuudha. Haala hojiitiif. Isaanii ispaaniif bahu simu. Jiraannan dabalee nyaata. Ngate bai bakka. Wayya. Lakki hoo barbarreen barbaadu simu. Barbarreen amma duuti qaba. Barbarreen adda baanee jira. Qotu siin jechaa jira. Daawwattoonni keenya qotu umurii bahe. Foolii koo mushitaa ta'u. Kun wal biraa bareedna. Distiin isaas bahee jira. Kottaa bultuun dabaladha. Nagaa. Nagaa. Dabaladhu nyaata. Ariyya nagee. Dhugaa dabaladhu nyaata. Dhugaa? Jirraa kaasudha. Xiyyannaa keessa deebiin hin jiru hin beektu. Isaan Bajarraa. Annis garagalchuun barbaade. Dinnaan keessa deebiin daraartuudha maqaa ishee. Garee. Daraartuun yoo achi kaanaan amma dhumaa. Inni jennaan Xiyyannaa keessa deebiin hin Akkas jiru. jennaan akkasiin hin jiru. Akkasitti gadi tokko qabnaan Hin jiru. Maaf yeella. amala ishee baay'ee baay'ee namatti tola. Barreerraa. Amala gaarii qabdi, naamusa gaarii qabdi. Siniin jennaa kabajattoota daawwattoota keenya nyaadhu jennaan hin dhiyeette. Nagahee nagaheedha bakka ishee biratti. Na nyaadhaan na nyaadhaadha. Na nyaadhaan na nyaadha. Nagaheen nagaheedha. Kanaaf namni amala gosa baay'ee qaba. Amalli shaggaa jira, amalli jiddu galeessa jira, amalli badaan jira. Na bituu kana qammasuu immoo ofii bituu immoo anaan isin naa babbaluu. Daawwattoota keenya har'a akka carraa ta'ee hojiin na bira hin jiru. Manuma waliin jira. Maal wal ta'e? Manuma waliin jira amma garuu bahuudhaaf Ganama kana manuma wal ta'e. bilbilli na bilbilamaa jira. Akka carraa argadhee daawwattoota keenya argadheera. Torbee tokko ol badeen jira. Torbaan turee tokko. Turee tokko jecha Fagaateera jechuudha. waggaan fagaate. Fagaannaan egaa Dhiisii fi laata. isheen kun Kokkorsiisee. Waa argatte. Waa argachuuf teessifatti fakkaata. bilbilli immoo na rakkisaa akka jirus immoo asumaan Asumaan dhaabara. na rakkisaa bilbilli koo waan ta'e iyyuu waliin hin beeku. Ofumaa dubbata qofaan isaan dubbata. Na akkasii daawwattoota keenya baay'een sin jaaladha. Baay'een sin kabajaa. Laayikii keessan, sabskiraayibii keessan, sheerii keessan ittuma fufaa ittuma muddaa isiniin jennaa. Wanta haaraan yoo jiraate immoo waan haaraa qabannee bifa haaraadhaan wal arguutti jirra. Ayyaanni qillee fuula keenya fuuldura jira isattirree gammachuudhaan nu waliin akkasiin dabarsan abdii guddaadha qabnaa. Biyyi keenya nagaa nuuf haa ta'u, nagaa nuuf haa godhu, qilleensas nagaa haa ta'u, qilleensi akka malee bubbisaa jira, qorri isaa harka nu ciree jira. Maal haa dubbatu? Ofuma kooti malee. Qilleensi akka malee bubbisaa jira, nu fixaa jira dhugaa qilleensi jechuudha. Inni rakkoo hin qabu inni Nu fixaa jira. hojii keessa fixaa jira malee. Qilleensi maal bubbeen bubbisu hin qabaatu. Kanaaf daawwattoota keenya ayyaana irratti qophii addaa qabannee isiniif dhufnaa isiniif Hoolaan qalama. Hoolaan Deebiin isin dhufa. hin beekamu. Isa asumarratti mallattoo gaaffiitiin keenya kan hoolaa itti godhudha jechuudha. Walumaa nama garraasa. Hoolaan qalamuu baannaan mana kana ayyaana nu. Mucaa boqotee jira. Hoolaan qalamaa, korma qalamaa, sangaa qalamaa wanti barame hin jiru amma ammaatti. Qophooftuu taa'uun. Waan sin akeekkachiisas. Jiidhni tokko waan hafa jiruu fi inni baay'ee nama mudduu jechaadha. Kanaaf daawwattoota keenyaa guyyaa sanatti kanas haa ta'u sanas qophii amma keenya mana keenyatti qophii xiqqaas giddugaleessas Giddugaleessa miti. Qophii guddaa. Nu wajjin yeroo gaarii dabarsitu innis abdii guddaa qabnaa isiniifis illee ayyaanni ayyaana gaarii isiniif ta'a. Akka isiniif ta'u abdii guddaa qabnaa. Daawwattoota keenyaa akka nu isin immoo isin jaalannu immoo isinuu hin beektu. Isinuu hin beektu. Hin beektu sun. Baay'ee isin jaalanna. Baay'ee isin jaalanna. Isin kabajnaa. Anillee asumaan nagaa koo isinii dhaamaatii gara hojii kottan deemaa. Taatee dha. Naa bilbilamaa jira waan ta'eef nagaatti naaf oolaa baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabajaa nagaatti Ciao, waan asumaan nagaatti oolaa isiniin jedha. Oolmaa gaarii isiniif haa ta'u. Ciao, ciree gaarii isiniif haa ta'u. Shaaloo. Shaalom, ciao. Ciao.